Teknolojiin addunyaa kana haga nuyi eegnu ol fagaatee nu gatee waan deeme fakkaata. Biyya keenya Itoophiyaa keessatti addatti gama teknolojiitiin sochiin dargaggooti taasisaa jiran hamilee kan namatti horudha. Egaa guyyaa har'aa kana hojiiwwan kalaqaa dargaggooti kutaalee biyyattii adda addaa keessa jiran saagalmaa saayinsii biyyaalessaa kana keessatti jechuudha kan isaan hojjechaa jiran. Aviation civil aviationin biyyattiidha walitti fiduudhaan bakka kana keessatti agarsiisaatiif walitti qindeessetti kan inni jiru. Qophii keenya egeree biyyaa guyyaa har'aa karaa waliif TV simbiraan geenyuutiin waan as keessatti dargaggooti kun hojii kalaqa isaanii qabatanii jiran simbiraan geenya. Isinis nu faana ta'a waan as keessa jiru kana daawwadhaa isiniin jenna. Daaniyeel Tasfaayitii ogummaa teknikaatiin ol yaad badhaasaa na faana jira egeree biyyaa. Bagaimana kan nuftan sini jecha kan anu fe dam jolo university rati magang ko Manuel Balsa jira mak ko bekamu kala kota gara gara ti kan nuti exhibition kan rati kaban ne argam ne jechura kala kota qamnu keisa kala kota sodduma olla kan nuti qamnu kala kota drone jechura kala kota drone kan keisa drone ta gara gara drone ta projecti torba kaban ne dia nera projecti kan keisa innis argaa jirtan kun ammaa hexacopter jedhama. Proojektii kana Dambiiloo Yuunivarsiitiidhaa fi saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa wajjin ta'uudhaan kan nuti hojjenne baajata isaa akkan nuuf kenne saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaati jechuudha. Isaanii gargaarsa nu gochuudhaan kan nuti hojjenneedha jechuudha. Qaamni isaa kun 3D printerii waan jedhamutu jira. 3D print kan ta'edha. Filaamentiitu jira. Filaamentii sana bassuudhaan haala nuti dizaayinii nuti barbaanne kan nu hojjetudha. Qaamni isaa kun egaa akkuma isin argitan taankariin isaa inni fuula dura jiru kun harki isaa kun ja'ansa sibiilatu keessa jira akka cimsuu fi uwwisa isaa akka uwwisaatti kan fayyadu immoo 3D printeriidha kan hojjetamedha jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Kuni agriculture purpose'iidhaaf nu gargaara. Qonnaadhaaf nu gargaara jechuudha. Qonnaadhaaf nu gargaara gaafa jennu. keemikaalota garaa garaa nuti itti fayyadamnu keemikaala aramaa ta'uu danda'a, kan ilbiisota ta'uu danda'a, kan wantoota garaa garaa ta'uu danda'a. Isa sana haga liitira lamaatti baatee kan automaatikaalii maasaa keenya irratti biifuu danda'udha jechuudha. Egaa kana fakkaata. Egaa gara sattaa nutti gaafan jiru agammaatti dronoota baay'eedha kan nuti hojjenne. Dronoota baay'ee sana keessaa akkuma nama jedhee proojektoota torbadha kan nuti finnee jirru. Proojektoota torban kana keessaa fakkeenyaaf inni isin gara kanatti argitanii Y6 quadcopter jedhama. Y6 jechuun Y-type ta'ee kan bilaan billee ja'a yookaan immoo mootora ja'a qabudha. Appilikeeshinii garaagaraatiif itti fayyadamuu dandeenya, kaameeraadhaaf itti fayyadamuu dandeenya, waraqaa garaagaraa biifuudhaaf yookaan immoo facaasuudhaaf itti fayyadamuu dandeenya. Inni achaanu sun immoo Octo quadcopter jedhama. Abbaa bilaan billee 8 yookaan immoo abbaa mootora 8 jechuudha. Abbaa 4 ta'ee jechuudha. Appilikeeshinii garaagaraatiif itti fayyadamuu dandeenya. Fakkeenyaaf PA drone kan nuti jennu. Kan sagalee guddistuu irra keenya ittiin beeksisa garaa garaa ittiin himnu wantoota garaa garaa ittiin goonu jechuudha. Yoo barbaanne filaashiidhaan rikoordii goone irra keenye ripiitii irra goone ittiin himuu dandeenya. Fireemii isaatti hojjadheetanii fireemii isaa kana keebiloota asirra jiran sana dhoksuudhaafi bareedina isaa kennuudhaafi akka sanatti laayitii baay'ee laayitii goote jechuudha akka inni ulfaatina hin qabaannetti. Maaliif drooniin ulfaatina yoo itti baay'ate ka'uu hin danda'u waan ta'eefi akka inni ulfaatina isaan baay'ee natti kun amma remootii keenya irratti hundaa'a. Remootiin ani qabu remootiin Dambiiloo Yuunivarsiitii keessaa nuti qabnu remootii 3tu jira. Remootiin tokko kiiloomeetira 2 tuqaashan deemuu danda'a. Remootiin inni lamaan immoo kiiloomeetira 1.2 haga meetira 700tti. Meetira 700 haga 1.2tti balali'uu danda'a jechuudha. Kun immoo fiksaar jedhama. Fiksaar jechuun
fixed and a rotary wing drone jechu baalle qaba baalle isa sanarratimmo baalle isa baaye salbada baaye salbata salbina qaba akenya famma kun gafa fun rotifiku akast fun rotifiku gafa fun rotifiku kana wing isa kuni speedy saati wajju wal qabateetu qillensi jalagaluudani qillensi az jalagaluudani turbulent force in az jalatumuudani drone kana ol kaasa jechu drone kana gafa ol kaasu humna battery kenya ukan immo turti battery kenya nu dabala jechu akkas kana fakkata jechu ayyo amma nikuni mal jedamana fakenya fin nikuni fixar jedama fixar jechun fixed and rotary wing drone jechu shape isa kan ekate sirriti aerofoil shape isa kan ekate high lift aerofoil aerofoil akan jetame kunu le aerodynamically wing turbulence sana hirisu raf yerame kan ratti danga danga ratti kodame da na kana fakato jechu da drone in nigara kana jurumo quadcopter jedama drone to kana hunduma automatically balali sudande ina jechu da fakenya famma asra kana ojwel argejira makuni fakenya gafalallu kana ojwel argejira kana mishini hojjechu fidani mishini ega hojjene boda mishini sana gara droni kenya te feudan wonto to barbanne tingochurande yechu da kesuma qonna ratti fakenya qonna masa qonna kenya ratti gafa kemikala sana bifnu akkas garafun ratri metu metrashan akkas de betu achias de be yechu da gafa kana metrashan achol fakatetu kemikala sana la faratti bifa yechu da radius metrashan square cover go chura nda jechu da gafa chemical sana bifu jechu da fakenya fama itin kun namajra gafa ti kun namukana fakenya f computer kenya ra la fa drone kenya juru argu dandenya sochi asra argu dandenya jechu da kastin kana ma fakenya f motor sa kasu yom barbade remote male motor sa kasu nandanda jechu da asra kastin motor sa ka udanda jechu da yom barbade mo mishini hojechu fidan as ve as fakenya fama kuni science museum ida science museum ida kuma ragitani way point to kana ratti kana radde mu danda ajechu da hala kanan fayedamne altitude barbanne wanto to barbanne wanto to garagara barbanne hundumatin wanto garagara kana itfayedamne ojechu danda ajechu kana fakkata ega agarsisa kana ufne asitti agarsisu ran buanke nge tokofani tokofai asitti rumachu dani asitir machu dani ijolene dufani ga asitir matan wanto to gara gara da kan isan argan wanta san benni bahaye tu jira fakenya as dufu qofatun tane agar sita gara gara ti nunille da kani civil aviation kesanu ge sudan airlines kesanu ge sudan simulatory kani qarshi guddana milione gudda dollar milione gudda an bitamu kesanu sen sen nu nu tagar si sudani alota de majru sana gara office haniti hamile gochu hamile tigolani jolle kana basuratti gaye gudda jechuna kaini tabatu ni kan brani moy haldure nu mjeestu afrikan sana kastinu aman namota aviation ratti yokanmo namota wantota balaliu wantit qaban ratti kalaka kasi qaban ratti tiyefachudan civil aviation in ethiopia wanta kana qindese prime minister office da wajin tawdani abato ta gara gara wajin tawdani kanin kana qindese fi gara fun duratti abata mata kenya fakenya tiyar mata kenya jechudaf institute mata kenya kan tiyar omish hojechudaf isa sana dawo godatani diyo kanmo hunde godatani jechuda kanisan nuwa mana kasti projectin lama sadi yo kanmo wanta yadal lama sadi qabamuni yada tokkon akati wanto kono jenne sikoda kanaf jecha nuti halini tinon nuti ojenne projecti tokko hojenna ega projecti san unduma tumurre bodatu projecti kan brat dabar projecti lema hojechun yokan projecti lema sadi yada keke sejerachu nda projecti suni yokan mo ojit hojechu barbadu kalaqat hojechu barbadu suni yada keke safushan jerachu nda garut yefannu dani tokko rattiyo hojetametu milkain lidu furanda erga sana hojete rawote bodatu gara projecti kan brat deen tajechu hala kanan akaniti ojechu dandesu jechu ijollota kalaga qabani kalaga kasi qabani ergan qabu
obsaan hojjechu qabu hojii isaanii sana kalaqii obsa nama barbaada siya tokko siya lama siya sadii qofa miti kan inni nama jala hojjechuu didu yookaan immoo feelii godhu kanaaf siya kudhan siya diddama siya soddoma siya shantama siya jaatama illee haga ta'utti obsaan wanta yaada isaanii keessa jiru baasuudhaa fi irratti hojjechuu qabu jechuun barbaada. Haalli isaan ittiin hojjetan immoo dhaabbattoota naannaa isaanii jiru fakkeenyaaf yuunivarsiitii ta'uu danda'a kolleejii ta'uu danda'a mana barumsaa haayiskuulii ta'uu danda'a isaaniin namoota sanaa wajjin waliin mari'achuudhaaf waliin mari'achuudhaan kalaqa isaan keessa jiru sana akka isaanii obsaan xiyyeeffannoodhaan kutannoodhaan irratti hojjetaniin ergaa dabarsaaf jechuudha. Karaa mootummaatiin immoo yookaan immoo karaa dhaabbattoota mootummaa garaagaraatiin immoo kan ergaa dabarsu yoo jiraate keessumaa waa'ee exhibitionii kanarratti ilaallate waa'ee aviation irratti ilaallate kan isaan godhanii wanta baay'ee ajaa'ibaati qophii baay'ee ajaa'ibaati yeroo jalqabaatiidha kan inni qophaa'e yeroo jalqabaatiif ta'uunsaa immoo akka namoota nu boodan amma kan asitti hin argamne illee baay'ee waan jiranii fi isa lammaffaa irrattis kana caalaa qindeessuudhaan akka isaan irratti hojjetanii isaan gorsa jechuudha. Gede. Dhaloota egeree biyyaa ta'an hedduun galma kana keessatti mul'achaadha kan isaan jiran daawwattoota keenya amma immoo gara saayinsii biyyaalessaa kana keessatti jechuudha saayinsii fi teekinooloojiin adaamaatti kan baratan barattoonni kalaqa isaanii asitti qabataniiti kan isaan argamanii mee waa'ee kalaqa kanaa dargaggoonni hojii kalaqaa kana irratti bobba'anii jiran gareedhaan kan isaan hojjechaa jiranii isaanirraa kan daawwannu ta'a nufaana ta'a siriin jenna. Yuunivarsiitii keenya keessatti Instituutii Ispeesii Teekinooloojii qabna. Ispeesii Teekinooloojii kana keessatti hojii guguddaa lama hojjenna. Innis aktiivitii saatilaayitii wajjin wal qabatee fi aktiivitii diroonotaa wajjin wal qabatedha. So beezikaalii saayinsii muuziyeemii kana keessatti kan finne aktiivitoota diroonii wajjin wal qabatanii akchuaalii aktiivitii diroonii irratti waan baay'ee hojjenna. Garuu saampiliidhaaf kan finne asitti tokkoon tokkoon saayinsii agarsiisna. Akka jalqabaatti yeroo jalqabnu. Diroonota xixiqqoo daayinaamiksiin isaanii akkamitti akka hojjetu fi working principle isaanii hunduma isaa kan hubachuu irraa eegalleeti jira. Kun amma fakkeenyaaf fireemota isaa qofatu bitame malee kontiroolonni isaa, sooftiweeronni isaa, koodonni dirooniin kun ittiin hojjetu hundumti isaa kan hojjetame yuunivarsiitii keenya keessatti jechuudha. Meembaroota STI keessa jiranuun jechuudha. Diroonota kana koodota adda addaa barreessuudhaan kontiroolii gochuu dandeenyee jirra daayinaamiksii isaa hubannee jirra zan kan deemne akkamitti appilikeeshinii kana yookaan teeknoolojii hubanne kana gara appilikeeshinichi jijjiiruu dandeenya isa jirutti dhufne jechuudha. Fakkeenyaaf yuunivarsiitii keenya keessatti 3D printoota adda addaa qabna. Fireemota ilaaltan kana fireemota adda addaa bocoota istiraakchara adda addaa ofii keenya pirintii gochuu dandeenya jechuudha. Gara appilikeeshiniitti gatii dhufnuuf uummata keenyaaf yookaan soosaayitii keenyaaf maal fayyaduu danda'a dirooniin kun isa jedhutti dhufne. Appilikeeshinoota adda addaa integireetii gochuudhaan ofii keenyaa uumuudhaan diroonota kana irratti appilaayii gochuudhaan teekinooloojii adda addaa kalaquu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf kana hoo fudhanne diroonii agriikaalcharaal diroonii jedhama. Qorichoota adda addaa biqiltoota keenya irratti ispireeyi gochuudhaaf barbaanne kan itti fayyadamnudha jechuudha. Asirratti akka ilaaltanu bishaan kana baachuuf konteenara qabna 3D printii kan ta'edha. Mootoroonni kun 3D printii ta'anii kan ba'anidha. Akkamitti egaa konteenaroonni kuniif mootoroonni kun walitti ta'anii akkamitti diroonii kana wajjin koominikeetii gochuu danda'u isa jedhu hunduma isaa kan uummanni meembarootuma keenyaani jechuudha jechuudha. Inni kaan appilikeeshin waayizii gaafa hojjennu kan hojjenne qodaa adda addaa akkamitti nyaatota adda addaa ta'uu danda'a, qoricha ta'uu danda'a, iddoo namni qaqqabuu hin dandeenye akkamitti paakeejota kana geggeessuu dandeenya isa jedhudha. Mootoroota paakeej deliivariidhaaf oolan
apply gone drone takenya wajin communicate drone takenya wajin communicate gochu dandenye jifraychu amma kilo tokoti bachu danda kuni amma kilogrami tokoti so kan limitation is a motor capacity motor utafi batroni nu fayedam nu limitation igati qabanu fi kilo tokol bachu dandenyu garu academic demonstration it research wise amma kilo tokoti delivery gochu dandenya ichu nya to to denda korcha to denda community kenya fetch service la fol and the finally university kenya kan ujetame vertical take off fixed wing drone kan jenamu da kunis hybrid hybrid type of drone jedamu property ukan amale airplaneing qabu fi amale drone in agersisu waliti kunnam si sudan fixed drone of kenya umanne da ichu bochonna sirat targitan hundum tisani mechanically designing kan taani member to makenyani isamales akamita kawjetan fakenyaf alako vertical take off insa efficiency akato fi gara full duratis movie ga fagodu speed insa high akato kanu godu da ichu kanaf kun hoji kenya isa gudda sa tokko ichu so woluma galati application wise ga falalu qorchota dedda de devisuf tawdenda community daf agricultural drone to tawdenda qorchota adedda spray gochu daf akasuma simmo packageota speciality han tokotoko speedy dan bakabarban negege sudenda currently kanu jechajifu woluma galet mulletkinya ni gudani ga akamiti technology ta UAV jewel kabetan gar community kenya specifically nu kan jelkamnu barto takenya rati barto takenya ti ege dabarse boda akam ti gar community ti application ota drone yo jewel kabetan wel kabetan kana akam ti community gar garu dendo sajed efficiently utilize gochu da fechu yomat ti duguma softanan university kenya baye amaden de techu da humnesa gutuma gututti jechu dandenya gafoli kenya to danda demandi kenya ammeden detinu gutu daf yala jafa malifi materialoni tokotoko technology kana jewel qabatan baye ci mala difficulty da argachu daf garu university kenya ammeden detinu gargari garefun duratiga patenti satow service ota de da committee da fakam de bersu dandenya sajedumo ito jecha jifraychu irganu woluma galetti qabnu ga yeron sayo technology ti especially Bertunikan University case jiran taw dando high school leader jiran taw dando technology kana yo effectively utilize go chu dandenye problem uta community kenya jewel qabatan ummat kenya jewel qabatan baaye sa solve go chu dandenye de yada sababni sa fa kenya fa community tota fa kenya gara tajajila wa sa tokko yo lalle fa kenya karanjira chu di sudenda qorchoni gara ummata kenya gara community kenya tiyodan gaudi sudenda so anyway problem community kenya jewel qabate kana solve go chu daf bertoni kenya majran derga gunni kenya specially kana rati focus igodani yo jetani duguma asoftanan problem ota hasa kenya jewel qaban wel qabate solve go chu dandenye ne yana ak university ti to jetcha jiranwi bertota kenya ni lengisna kasumas gara fundrati mo gara community ti budaf ni yalla garu derga gota maden derga guni kenya maden de met yeron sayro technology gati tev hoja kanarati yo involve itan rakinota kenya baye kana solve gotu ndenye de yada akuman sitti met guma softana university kenya amaden damit even home university kenya olive yote ኦፊሲ ሰላለቱ ስቱደንት ዳ ዩኒቨርሲቲ ኬንያ ኦል ኦርጋናይዜሽን ወተጅረን ሁንዱማ ኮንታክቲ ጎቹዳን ፕሮብሌሙ ተኬኛ ሶልቪኒ ጎቹዳፍ ባየ ያሉ አይ ቲንክ ገረፉን ፍላትስ ይያሉ ለያዳ ነነመና ገሩ አከሞቱ ማቲስ ቴክኖሎጂ ተታ አከናራቲዮ ፎኮሲ ጎኔ ረኪኖ ተኬኛ ባየ ኡመቱ ደርገጎቱ መኬኛ ፎርደንዴኛ ለያዳ makanko jirenya abdi saulana njedama kanuni dubne university science fi technology adama institute qoranno hawa yokinmo space science technology institute sejelurati kanuni dubne akombe kam university science fi technology adama
يونيفرسيتي غاما تكنولوجي رت تغافتمو ما دافو داتي كانو جيتشا جيرودا اكاسوما سمو تغافتمو دواتون تاني ملكاي نغرا غرا كان اغارسي سا جيرودا يا اكوما سر ترغتانيتي سغانتان كوني ادوت درغغوني وكين مود الوني اولدي مانكوني في دابلي ميتي موتوم ماست دابلي موتوم ما كلاقساني لفتي ارغسي سنيدا يا اونونس وانتا developi gone yokin ma wan taratto jenne qabanne bakka kanatti argamne ra akuma dr selawandim selasinif kasu yale yaw tiyefannon kenyenne guddan technology dadabarsu akasuma kalaqa agara agara ratti tiyefanne rakko ummata ke sajiru furuda akuma bekamo yaw ga technology ni buaba yeddu ke sadarbame tudda kaninni free gari argisisu ya akuma argitan kana dronota gosa shania gajata ni dakan qabanne dufne yaw kufa ka ama saja droni sakana ra kane haga droni application isri yokin mota jaj lagara gara folu qabanne dianne ra akuma sensila argitan droni sakana ra rtida kanuti jal qabne hoji kenya kan addagodu kalaka kan rati droni sakana ratinuni software tasawken ma code ni sakan san develop taan staff ima space science technology institute university science technology adamatida yaw akasuma dandeti kenya gudisa itidabala dufne material ta kamnura kane ya akombe kamu qorannon hawa yokin ma space science technology institute university science technology adama timi head of jalaqaba timonni koni segege mata sani qabu gama software irat akasuma gama mechanical design isaratti kan ojetan jiru yaw ga kum bekam timitin ga fojettu ati free gari argatta walfana sa walfana rakko mal tu mata kesa jira mal furra mal develop gona jenne qawakenya wali suppa ya dawal jijira da kanu te dufne yaw kum bekam technology da namata ko qofati ni jetamu department gara gara rati kan fam kenya fi department in gama control streaming jira communication streaming jira software streaming jira akasuma mechanical team in le jira free kan rokin masadar ka kan rakan genye one team itin ojenne fi da institute kun yero gaba ba kesat drone ta applicable tan gama qonnatin gama meshale dedde bisutin omishne dalotaf agarsisuf qabanne kan nuti dyan wan walin yokin ma yada waljijire wan ojenne fi da cha timitin akamudannotti kan nuti kasu dandeenyu yaw yero jalqaba fi rakko resource qabna akuma biyaatti kan jiru mesha barbanne biyaarraati kalfachu dandeenyu drone kan yero jalqaba yero yala turre balali su yero yala turre finyo kinimo shibo gara gara tin hine tuda kanuti practice gocha tore flight gochu fecha sabni sammo yaw yonu jala kufe yonu jala midame party sa kabar banetti argachu wan indende nyev jecha achumanimo university kenyi tiye fanno adan institute kanara wan qabuf wanu ni barban me shole nu ni barban even me shabiye kesetin argamnelle namota foreigner tanyo kinimo namota biyala ese karasaniti meshanu galcha 3d printeris nu galcha mesho tanu ni barban hundayu hamma humna sat ha ge yema mefitti support nu godera cha akamu danno te ayo rojal qabaf ofe ganno gudda da kanu ni apply gocha tore drone she jal qabaratte cha tole maganko kadir zainu jadama kana nu fe godina shawak baleta ana bacho ranu fe wonte sit targa jurtan kuni mini airplane jadamti airplane ti ko jechuda la farraile kase danno ki yeratti agar sisen jira la faga disise jechuda barare akasitti wonno dan indemne safety wan ba ye wan an katufi inkani garu la farra kase la le rajechot kanaf kuni kam fayedummo turizimi nanno kenya fakenya fi aro wonci fi dandi ninjira projecti sanarratti namoni kenya akatin boharani waamba yedaf nu fayyada yaada jedun ke etanani kanano jedde kanaf funduratti qama amma jirru kana fanan waffere kana fanan tawdani sirritti baresine ummata kenya akatin boharan gochu dandenya jechoda kana fakkata me kesesa kotti mo dawaddu tilali
akkanni namatti tolummoo laale asin kootu karana garsi dasina ashe maal irratti kan hojjette kan kuni aluminiumidha yo qilleessa rawaan ka wufi aluminiumidha ni han hojjetamu wanna salpaate eni jechod kanaaf amma achirratti viidiyoo irratti akka jirutti inkaata fiigichisaa baay'ee motoraa ol fiigaa jechuudha kanaaf inni nadaajidha nadaaji ni kennitaafi fuunduratti gaafa inni kaatu ati kana kaastaafi jechuudha qilleessi as jala seenu suni ol fuudhee siin ka'aa jechuudha kanaaf akka salphaatitti ka'uu dandeessa gaafa lafatti buute immoo namni lafa jiru sun akka si yala deemuufi kilaaksii qabaa jechuudha kilaaksii kana itti ogoote namni si yala akka deemu wanni lafarra jiru sun lafee akka bootaa si gadhiisu taasiftaa kanaaf haala gaariidhaan hojjetame jechuudha kun dudduuba isaa kana kan jiru humna isaati wanti argaa jirtu kun gommaarra humni isa dhiibu hin jiru kanatu naanna'ee dhiibaa jechuudha kuni gaafa dhiibuuf lafarra fiiga qilleessarrallee gaafa ka'u bishaanirrallee hoo ta'e wanna naanna'u kanatu dhiibaa jechuudha humna ta'eefi kanaaf akka salphaatitti tanaan kaanee gad ilaalaa oromiyaa daawwachuu dandeenya jechuudha amma kun daandii fakkeenyaa fi amma meetira dhibbaa hoo argate akka salphaatti ka'uu danda'a jechuudha qilleessarra kaatee fa'aa hin beekta yoo ta'e meetira dhibbaa gadiin iyyuu ka'uu dandeessa sodaan qabdu taanaan kaasuu dandeessa jechuudha kanaaf lafa xiqqoo barbaada. Annama tokkotti annama lama gaafa gootu humna foorsii motora kanaa dabaluu qabda wingiisa kanas fiis dabaluufii qabda maaliif humna baatu sanaaf balollasaa kun sirriitti dabalamuuf hin dirqamata jechuudha kun amma aan irra eeggame hojjetame humna nama tokko baatuu danda'uun qofaa jechuudha asirratti lama odoon dabale amma ka'uu dhiisuu danda'a riiskii isaas ulfaata annama tokkotti kun. Kanarra guddisuudhaaf maaltu si akkaataa? Amma kanarratti dabalee akkam barbaadetti hojjechuudhaaf wanti na barbaachisu tokkoffaa injiiniidha. Injiinii Itoophiyaa keessatti waan hojjetamu miti. Injiinii motorsaayikilii haroo giti kanan fayyadame. Kanaaf injiiniin kun injiinii salphaa ispiidii baay'ee qabantu jiru gabaarra jiru jechuudha. Isa oduun argadde osoo oomishee haroo wancii fi dandii olitti ba'aa jira. Achirratti bashannanee uummanni keenya akka ittiin waan bohaaruuf. Yaanni kiyyaa jechuudha ani xayyaaruma gaafan hojjedhu abdii yaanni kiyya balaluudha ka'uudha maaliif kutaa 10 irratti ani dhaabee waan ta'eef barnoota abbaan kiyya naala boqannaanani barnoota addaan kuti kanaaf dura barnoota irra gaafan jiru paayileetii ta'uu akkamitti qirreessa irra deemu yaada jedhu sana yaada ture kanaaf amma barnoonni illee maana dangeessa ofii kiyyaa hojjedhee maafan hin kaane yaada jedhuun kana keessa galee. Sadarkaa nama irra jiru kana qaqqabee jechuudha amma immoo dhaamsi nani dhaamu bakki nama jiru kuni carraa adda addaatiif bakka kanatti kan nu fide carraa adda addaatu argama mootummaa wajjin taane akkaataa ittiin guddifannee yaada keenya baafannee biyya kanaaf fuulduratti tarkaanfachiisnuu fi asii dhufee waan ta'eef qaamni kamuuyyuu qaamni isa laalatu hunduu bakka nu kenne waan baay'eedhaan nu bira dhaabbachuu qaba jechuudha kana amma wanti asitti argitu. Yaalii adda addaatiin anas gahe waggaa shan eddan jammare waggaa shan kana keessatti kana gisee afur kanan hodhe wanni caccabee as keessatti jijjiire gisee baay'ee hin jira jechuudha gisee yeroo tokkoon miti anas dhaqqabe waan ta'eef riskoota kana hundumaayyuu hambisuudhaaf immoo qaama mootummaa wajjin gaafan ta'e waa hundumtuyyuu bakka tokkotti argama waan ta'eef dafnee waan gaariitti bobba'uu dandeenya jechuudha. Tolee galatooma maqaan koo Kadijjaa Mallasaa jedhama kan hin dhufe godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa bachoo magaalaa Tullu Booloo irraa akkuma inni ibsuuf yaaletti ani kalaqa kanarratti wanti gaheen kiyya isa gargaarudha wanti yaada addaa isin ibsu immoo baay'ee jiru baay'ee isaa ibseera garuu ifaajee baay'ee keessa darbinee as gahuu keenya fakkeenyaaf yeroo dheeraa. Naannoo waggaa shaniiti erga jalqabame meeshaaleen baay'ee illee caccabaniiru
wantoota haala salphaatiin naannoo keenyarraa argamurraa'e kan kalaqamille mudannoo fakkeenyaaf kufuun hin jira irraa kufuun hin jira yaalirratti yeroo immoo injiinii kana wantoota irra sibiilota irratti sirratan jiru yeroo san harka gubachuun illee hin jira mudannoo baay'eetu jira jechuudha. Hawaasni naannoo baay'een isaanii hin dinqisiifatullee kan jabaadhullee jedhaniin baay'een isaanii hin jiru. Namoonni akkasii maal nabamanii akka waan salphaatti yookaan immoo iddoo gaarii hin kennineef inuma jiru. Ani yoo rabbi jedhe inshaallaa haamilee ta'uuf hin barbaada. Waan an gargaaru kamiyyuu gargaara. Duubatti deebi'uu osoo hin taane dhiqiidhaan fuuldurumatti deemudha jechuudha hawwiin koo. Tole maqaan koo Saamu'eel Amaanuuliin jedhama. Kanan dhufe Wallagga Lixaa magaalaa Najjootii barataa kutaa 4ffaatti mana barumsaa Najjoo Loltuu sadarkaa 2ffaatiin baradha. Barataa kutaa 4ffaa ta'ee hojiiwwan kalaqaa hedduu hojjedheen ture kanaan dura. Kan ani kalaqe keessaa drooniin isa tokkodha. Drooniin kun kan inni irraa hojjetame inni kun sibiila irraati kan inni hojjetame warreen kun immoo konborsaatoo irraati kan hojjedhe inni kun immoo 3D pirintarii ani kan inni kalaqame jechuudha. Egaa kanaan dura droonii tiraadikoopter jedhamu abbaa mootora sadii hojjedhe magaalaa Najjoo keessatti balaliiseen ture. Drooniin sun immoo remote kontiroolii waan hin qabneetiif na jalaa balali'ee badeeti kan inni ture. Egaa tattaaffii fi carraaqqiin ani godheen Dambiidoloo Yuunivarsiitii immoo tattaaffii fi carraaqqii koo arganii wantoota si barbaachisu si deeggaruu dandeenya jedhanii wantoota na barbaachisu hundaa na deeggaranii. Droonii quadcopter jedhamu kana Dambiidoloo Yuunivarsiitii STEM Center keessatti hojjedheen jira. Drooniin kun ni balali'a. Droonii egaa wanti guddaan fireemii isaa hojjechuu otoo hin taane drooniin kun akkaataan itti balali'u mishanii itti laachuudha jechuudha. Egaa drooniin kun immoo hin balali'a. Fakkeenyaaf hojiin nu hojjetu keessaati qonna keessatti nu gargaaruu danda'a. Akkasumallee suuraawwan garaagaraaf nu fayyaduu danda'a. Jala isaatti yoo kaartoonii keenye barattoonni gaafa eebbifanii barattoota sanaan baga gammaddan jechuudhaaf illee kaartoonii sana keessa waraqaa kongiraatuleeshan jedhu yoo keessa keenye barattoonni sun barattoota sana irratti waraqaa sana bittinsuu dandeenya jechuudha. Egaa droonii kana kanan hojjedhe yuunivarsiitii Dambiidoloo STEM Center keessatti droonii hojjechuun wanta salphaa fakkaata garuu droonii kana erga hojjennee akka barbaannetti mishan itti laachuu dandeenya jechuudha. Wanti guddaan droonii kana balaliisuudha. Egaa drooniin kun wanta barbaanne faayidaa kanaaf kanaa fi dadhabbiif rakkina tokko malee nu fayyadu akkasumallee qotee bulaa keenyaa fi hawaasa keenya gargaaruu danda'a jechuudha. Egaa droonii kana gara fuulduraatti guddisee qonna keessatti akka inni uummata keenyaaf qotee bulaa keenyaa fi dadhabbii tokko malee bu'aa nuu kennuu danda'u akka inni danda'utti hojjedha jedhee gara fuulduraatti nan yaada. Wantoonni kalaqoon hedduun ni jiru dizaayin ta'anii nurka. So kanammoo hojiitti gaddaruudhaa fi deeggarsi guddaa waan jirree fi ammaaf droonii kana hojjedheen jira. Garuu gara fuulduraatti drooniin kun guddatee qonna keessatti illee akkasumallee kaameraa garaagaraa akka nu gargaaruu fi gara fuulduraatti yaada guddaa keessa jira jechuudha. Yoo deeggarsi argame yoo namoonni bukkee dhaabbatan jiraatanii drooniin kun ballatee hawaasa kanaaf akka inni bu'aa buusutti hojjechuu dandeenya jechuudha. Tolee ani maqaan koo Gaaddisaa Sileeshan jedhama. Kan irraa dhufe godina qellee Wallaggaa naawaa galan magaalaa Gabaaroo biraan dhufe. Ani hojiiwwan kalaqaa kana xinnummaa kootii kaasee nan hojjedhan ture. Haa ta'uyyuu malee kanneen akka droonii fi xiyyaara isa tokko turanii kanarraa kan ka'e tumsa yuunivarsiitii Dambiidoloo nuu godheeni droonii kana fakkaatu hojjedheen jira. Drooniin kun faayidaa garaagaraatiif itti fayyadamuu dandeenya. Faayidaansaa deebi'ee tokko kaameraa irratti dandeenya tokko immoo kan biraa sarvoo wanta waa qabuu danda'u qilleensa irratti waa gadhiisuu danda'u sarvootti keenyee gaafa yuunivarsiitiitti ijoolleen barattootaa gaafa eebbifamanii baga gammaddan jennee waraqaa barreessinee keessa keenyee balaliisisnee lafa isaan jiranitti jechuudha battimsuu dandeenya jechuudha. Kan biraa faayidaa barbaanneef qonnaaf illee wanta garaagaraa kaameraa waan garaagaraatiif fayyaduu danda'a jechuudha. Ani barataa kutaa 8ffaati. Gara fuulduraatti hankaayyoon koo xiyyaara hojjechuu xiyyaara guddaa hojjechuu barbaada. Xiyyaara kan nama shanii jechuudha. Yoo waaqa gargaaree barumsaanis
deggerame barumsa is guddate tiyara gudda jechuun hawwi koofi. Abbaan taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaadha. Galma saayinsii muuziyeemii biyyaalessaa kana keessatti jechuudha kalaqa adda addaa qopheesseeti kan inni jiru. Kaayyoon kalaqa kanaa fi gara fuulduraatti immoo mul'ati dhaabbati yookaan abbaan taayitaa kun qabu maal ta'a kan jedhu immoo asitti jechuudha hojii geggeessitootii dhaabbaticha na faana jiru. Isaanii wajjin immoo yaada walii galaasa kan fudhannu ta'a. Nu faana to'aati yaada isaan nuuf kennan hordofaa siriin jenna. Kan koo Yirgaalem Masfiniin jedhama. Abbaa taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaatti hojii geggeessaa kibba lixaa Itoophiyaati. Abbaan taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif akka biyyaatitti Expo Aviation Innovation Expo jedhu kana qopheessee jira. Aviation Innovation Expo kuni kaayyoon inni guddaan abbaan taayitaa Itoophiyaa ofiis uummata biyya kanaatiif waa'ee waajjira isaa beeksisuuf akkasumas Expo kanarratti kalaqoota aviation related kan ta'an kana karaa aviationiitiin kan wal qabatan adda addaa ijoollee yookaan dhaloota kalaqa kana jalqaban kana jajjabeessuuf leenjii akka argatan gochuuf dhaabbilee kana gargaaran wajjiniin walitti fiduuf walitti hidhuuf jajjabeessuuf gara fuulduraattis inni kun akka itti fufu yaadamee kan qophaa'edha jechuudha. Abbaan taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaa akka biyyaatitti hojii gurguddoo lama qabatee hojjeta. Tokkoffaa hojii reguleeshiniiti, hojii to'annaati. Kan to'atus maa inni dhaabbilee tajaajila tiraanispoortii xiyyaaraa biyya kana keessatti kennan to'achuudha, eeyyama kennuufidha, laayisensi gochuudha. Akkasumas haala qilleensa Itoophiyaa, eer ispeesii Itoophiyaa hunda to'achuudha jechuudha. To'achuu yoo jennu maa inni eer tiraafik kontirool sarviisii hin kenna, advaayizarii sarviisii adda addaa hin kenna. Kanammoo kan kennu meeshaalee ammayyaawaa ta'an adda addaa iddoo buufanni xiyyaaraa jiru hundatti dhaabuudhaan hojii eer naavigeeshin sarviisii gaggeessaa jira jechuudha. Egaa amma asitti kan agartan kuni abbaa taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaa keessatti dipaartimentii gurguddaa lama jira. Aviyeeshin reguleeshin fi eer naavigeeshin sarviis kan jedhamu jira. Isaan keessaa kominikeeshin naavigeeshin sarveelans siistam kan jedhamu kuni eer naavigeeshin sarviis jalatti argama. As jalatti kan hojjetamu meeshaalee balallii xayyaaraaf barbaachisan iddoo buufata xiyyaaraa yookaan eerpoortii adda addaatti dhaabbatanii kominikeeshiniidhaaf kan gargaaran jechuudha. Fakkeenya amma kan agarru raadaariin jira, VOR kan jedhamu jira. Jarreen kun maaliif nu qarqaaranii hojii eer tiraafik kontirool sarviisiidhaaf xiyyaarota jidduutti koolijiniin akka hin uumamne, walitti bu'iinsa akka hin uumamne sarara isaanii kenname qabatanii balalii akka gaggeessan kan taasisu jechuudha. Meeshaalee gurguddoo ammayyaa biyya alaatii dhufanii karansii guddaadhaan bitamanii dhaabbatanii hojiirra jiru jechuudha. Meeshaalee kana fayyadamne abbaan taayitaa siviil aviyeeshinii Itoophiyaa eer ispeesii Itoophiyaa akka jiruun safe, efficient and economical ta'ee akka hojiirra oolu kan godhu jechuudha. Akkuma ilaaltu kun eer tiraafik kontirool taaworiidha. As keessa kan hojjetan eer tiraafik kontiroolersii fi kominikeeshin naavigeeshin sarveelans kan jedhaman injinaroonni hin jiru. Achi keessa hojii adda addaatu hojjetama. Kan ilaaltu kun immoo raadaariidha. Raadaariin kun amma gaafa xiyyaarri eerpoortiidhaa ka'us qubatus yookaan balalii adeemsu hundaa fi kana fayyadamaniit eer tiraafik kontiroolers kana fayyadamaniit sappaareeshinii yookaan tajaajila eer tiraafik kontirool sarviisii kennu jechuudha. Jara kana immoo akka isaan sa'aatii 24 hojjetu kan to'atan injinaroonni kominikeeshin naavigeeshin sarveelans siistamii keessa kan hojjetan jiru jechuudha. Fakkeenyaaf kan biraayoon sii dabalee kun amma VOR jedhama. Kun VOR jechuun Very High Omni Directional Range jedhama. Kun kominikeeshiniidhaaf paayilot eer tiraafik kontiroolar kominikeeshinii gaafa godhan paayilotii fi eer tiraafik kontiroolariin kana fayyadaman. Kan biraa immoo sappaareeshiniidhaaf nu gargaara. Eerkiraaftii lamaaf isaa ol jidduu kan jiru digirii adda addaatiin akka isaan walitti hin buune sappaareet kan ittiin goonu jechuudha. Kunis akkasuma gilaayid paas jedhama. Kunis kanumaaf fayyada.
ميلات جدما تكنولوجي هارا دكونيسي NDVB كان جدما هوماري دا هومو دا تياري توكو غافة غربراتي كأي بكا ايربورتي كوباتشو رفو دايريشني ايربورتي سانيتي في رانوي سنتر اوكان بكا تياري سن كوباتو كان فوريجي سي دايريشني اتاقر سيسو جاچو دا ميشالين كنون تو كرنسي بيالاتين بيتامو جاچو كرنسي قد دارن بيتامو ميشالي اما يالا جاچو ijoollee kanaaf akka abdiin uumamuuf sagantaan kunu kan qophaa'e abbaan taayitaa Civil Aviation Ethiopia ijoollee kalaqa karaa aviationiitiin agarsiisaa jiran kana leenjii tokko malee fedhii isaaniitiin yookaan hoobii qabanirraa ka'anii kan waan adda addaa kalaqan kana dhaabbilee mootummaa yookaanis dhaabbilee gurguddaa wajjin akkaataa gamagama adeemsifamee qabxii isaan argatan walitti hidhuu gara biraattis immoo leenjii adda addaa akka isaan argatan gochuu akka barbaachisummaa isaatti akka humni danda'in immoo jechuun deeggarsa adda addaa isaanii kennuun yaadamee jira. Kunis kan itti fufu ta'a. Baay'isoo eksipoon kun takka hojjetamee kan dhaabatu yoo ta'in akka waajjirri keenya jedhutti bara baraan kan itti fufu jechuudha. Daawwattoota keenya jaallatamoo as muuziyeemii saayinsii biyyaalessaa keessatti argamuudhaan hojiiwwan kalaqaa addatti iyyuu jechuudha. Dronootaa fi kalaqoota adda addaa tajaajila garaa garaatiif oolan isin daawwachiisuu irrattidha kan argamaa turre. Mooraa kana keessa kan jira yookaas galma kana keessatti dargaggooti waladeemoo ta'an egeree biyya kanaa fi abdatamanii mooraa kana keessatti jechuudha kalaqa isaanii argisiisaadha kan isaan turan jechuudha. Egaa qophii kanarraa kan isin hubattan dhaloonni baay'een isaanii jechuudha. Biyya kana keessatti revolutionin yookaas immoo warraaqsi kalaqaa akka inni eegalamee jiru asirraati hubattaniittu jedhee tayyaada. Dhalooti waladeemoo ta'an yuunivarsiitii baratan sadarkaa mana barnootaa sadarkaa lammaffaarra jiranii hojii kalaqaa irratti bobba'anitti kan isaan jiranii akka biyyaattis immoo hojiiwwan kalaqaa dargaggooti kun hojjechaa jiran jajjabeessuun tumsuun gara miidiyaatti fidanii akka isaanii onnatan taasisuu irratti warraaqsi guddaan akka inni jiru asirraati akka hubattan abdii guddaan qaba. Qophiilee keenya egeree biyyaatiin isin biraan ga'aa turre asuma irratti kan goolabnu ta'an waliin tursanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Olii Arbadhaasaa gamoo gummaa teeknikaatiin na faana ture qopheessaan sagantaa kanaan Daaniil Tasfaayiti yeroo gaarii.